Baga nagaan dhuftan gara miidiyaa keessan Kokkobtube harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaanaliin keessan Kokkobtube barnoota afaan Oromoo isinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya har'aa waa'ee hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa sadaffaa afaan Oromoo kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutti nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa Telegiraamii, karaa WhatsAppii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani Barsaa Beenyaati. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa sadaffaati. Kan laallu. Kutaa tokkoffaa, kutaa lammaffaa kanaan dura ilaallee turre. Har'a kutaa sadaffaa ilaallaa. Abbaa of danda'a asitti seera tole gaafa wal qabsiisnu maal ta'a abbaa seeraa tole maal jennaa abbaa seeraa tole abbaa kan jedhu maal ta'a of danda'aadha seera kan jedhu maal ta'a of danda'aadha gaafa walitti finnu maal ta'a abbaa seeraa tole hoolaa gurraacha kan jedhu asirratti maalni bifa agarsiisa tole bifa. Hoolaa akkamiti? Hoolaa gurraacha. Tole. Hoolaa irratti maal idaane? Gurraacha. Tole asirratti immoo abbaa irratti maal idaane? Seera. Gaafa walitti dhufu maal ta'a? Abbaa seeraa. Asirratti immoo hoolaa jedhamti. Hoolaa irratti maal idaane? Gurraacha. Tole gurraachi maal? Bifa. Maal ta'a? Hoolaa gurraacha. Tole hoolaa gurraacha. Asirratti mana jennaa tole mana irratti maal hin jenna bareeda. Gaafa walitti finnu maal ta'a? Mana bareeda. Tole mana irratti bareeda gaafa idaanu maal ta'a? Mana bareeda. Tole mana bareeda. Asirratti intala. Tole intala irratti maal idaana? Gaarii. Tole gaarii gaafa walitti idaanu maal ta'a? Intala gaarii. Gaafa walitti finnu maal ta'a? Intala akkamiti? Gaarii. Intala gaarii. Tole gaarii jedhu kan maal agarsiisa? Amala. Tole amala mucaan qabdu. Tole intala gaarii. Gaariin maal ta'a? Amalli ishii gaarii ta'uusaa agarsiisa. Tole sangaa irratti adii. Gaafa dabalu maal ta'a? Sangaa adii. Tole adiin kun maal agarsiisa jennee bifa tole gurraacha, diimaa, cuquliisa hedduu isaanii maal agarsiisa? Bifa tole bifa agarsiisu warra akkasicha. Tole sangaa irratti sangaa maaliti? Adii. Tole sangaa adii. Gaafa walitti finnu maal ta'a? Sangaa adii. Tole sarara jennaa miti? Sarara akkamitti? Xiqqaa. Tole xiqqaa. Gaafa walitti qabnee dubbisu maal ta'a? Sarara xiqqaa. Sarara xiqqaa jenna tole. Humna irratti maal idaana? Nama. Tole maal ta'a? Humna namaa. Asirratti gaafa walitti finnu maal ta'a? Humna namaa. Humna namaa. Tole guddina irratti maal idaana? Misooma. Maal jennaa? Guddina misoomaa. Tole guddina irratti maal idaana? Misooma. Tole maal ta'a? Guddina misoomaa. Guddina misoomaa jenna. Tole hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa sadaffaatti kan ilaalaa jirru. Tole abbaa irratti maal idaane? Seera. Maal jennee? Abbaa seeraa. Hoolaa irratti gurraacha idaane maal ta'a? Hoolaa gurraacha. Gurraacha kan jedhu maal agarsiisa inni irraa? Gurraacha hoolaa irratti maal? Gurraacha idaane. Tole hoolaa gurraacha. Gurraacha kan jedhu maal agarsiisa? Bifa agarsiisa inni irra. Tole gaafa walitti qabnee dubbisu maal? Hoolaa gurraacha. Tole hima ijaarreedha jechuudha. Hima ijaarreedha jechuudha. Tole hoolaa gurraacha. Tole mana of danda'aadha. Bareeda. Tole mana akkamitti? Bareeda. Tole bifni isaa maal? Bareeda. Tole mana bareedaa. Tole intala irratti gaarii. Tole gaafa walitti finnu intala gaarii. Tole intala gaarii. Amala. Tole gaarii maal agarsiisa? Amala agarsiisa. Tole sangaa adii. Tole
sangaa irratti maal jedhanii adii walitti finnee sangaa adii gaafa walitti dhufu sangaa adii jenna. Tole sangaa adii tole sangaan sun maal adiin sun bifa tole adiin maal taas keessatti bifa agarsiisa tole bifa sangaa sana agarsiisa. Asirratti immoo intala gaarii kan jedhamu maal ta'a bifa eenyu amala intala agarsiisa tole amala intalli gaarii ta'uu ishii agarsiisa. Kun maali amala tole. Sarara xiqqaa tole sararratti maal xiqqaa nuti sararri sun maal xiqqaa ta'uu agarsiisa tole xiqqaa saayizii kan jennu sana tole xiqqaa humna irratti nama gabin maal ta'a humna namaa jenna miti humna namaa tole humna namaa tole guddina misoomaa tole guddina irratti maal finne misooma finne miti walitti immoo gaafa hin jennu maal ta'a guddina misoomaa jenna tole guddina misoomaa tole abbaa seeraa hoolaa gurraacha mana bareedaa intala gaarii sangaa adii sarara xiqqaa humna namaa guddina misoomaa tole itti fufnaa hima jaaruu afaan oromoo kutaa sadaffaatti kadaalaa jiru. Tole eegallee jirraa hima jaaruu afaan oromoo kutaa sadaffaa kutaa tokkoffaa kutaa lammaffaa kanaan dura ilaallee turre amma immoo kutaa sadaffasaati kan isinii qopheessinee dhufne mana irratti fincaan gaafa idaanu maal ta'a mana of danda'a fincaan of danda'a tole mana fincaanii namti mana fincaanii tole bakka tokkotti gaafa walitti qabnu maal ta'a mana fincaanii tole akkaataa walitti fidanii barreessan tole asirratti kan hubannu maalni akkaataa walitti fakkeenyaaf manaa fi fincaanii miti yommuu gargar dignu maal ta'a mana fincaan qofaadha. Yeroo walitti finnee barreessinu maal ta'a mana fincaanii tole mana fincaanii mana irratti maal jedhana kiraa tole mana irratti maal kiraa mana kiraa tole mana kiraa yoo jennu maal ta'a manni qofaadha kiraa tole walitti gaafa inni maal ta'a mana kiraa qooxii jedhamti qooxii irratti mana gaafa inni qooxii manaa tole sirriitti maal ta'a qooxiin of danda'aadha mannis maal of danda'aadha tole qooxii manaa annaa maal ta'a qooxii manaa tole ergaa guutuu dabarseera miti mana kiraa ergaa guutuu dabarseera mana fincaanii ergaa guutuu dabarseera tole mooraa inni miti mooraa foonaa qe'ee jechuudha dandeenya miti mooraa tole duuba tole mooraa duuba tole mooraa duuba tole mooraa duuba tole mooraa kan jedhu of danda'aadha duuba kan jedhu of danda'a tole maanni ergaan isaa guutuu maanni mooraa duuba tole asirratti immoo gargar diigne mooraa fi duuba kan jedhu bakka lamatti gargar diigne maalatti mooraa fi duuba tole mooraa duuba inna na walitti finnu maal ta'a mooraa duuba gabateen jira irratti maal ta'a gurraacha tole gabateen beektu gurraacha kan jedhu maal agarsiisa bifa miti bifa gabatee akkamiti gurraacha tole gabatee gurraacha gaafa walitti finnu maal ta'a gabatee gurraachadha tole asirratti garuu gargar isaa baasne tole gargar baafne gabatee fi gurraacha gargar baafne tole gaafa walitti finnu maal ta'a gabatee gurraacha tole gabatee gurraacha gaafa walitti finnu karoora daratamu maatii tole isaan kun amma gargar maal goone jirra gargar dignee jirra karoora maatiitti garuu bakka tokkotti naaf inni maal ta'a karoora maatii jennee dubbifna tole karoora maatii jennee dubbifna akkasitti maal jenna karoora kophaatti hin dubbifnu maatii kophaatti hin dubbifnu tole karoora maatii jennee dubbifna asirratti tole asirratti wanti isin hubachuu dandeessanii karoora maatii gidduutti homtuu hin jiru tole kanaaf maal goona asirratti garuu maalni mallattoon akka ida'uu kan jirtu maalni gargar baasuudha tole karoora irratti maal idaane maatii idaan tole irratti maal finne maatii gaafa idaan maal ta'a karoora maatii tole karoora maatii tole karoora maatii kuusaa inni miti kuusaa asirratti maalni meeshaa jechuu dandeessu qorichaa dandeessu tole kuusaa meeshaa kuusaa qorichaa akka tole kuusaa meeshaa kuusaan kun maalni qobaatti of danda'ee jira meeshaan kunis
Kophaatti of danda'ee jira. Qoricha soo jennee maali? Kophaatti of danda'ee jira. Tole kuusaa asirratti immoo gaafa dhumni maal ta'a? Kuusaa meeshaa. Tole kuusaa maal jenna? Kan meeshaa. Tole kuusaa meeshaa. Tole bishaan. Tole bishaan of danda'aadha miti? Asirratti maal jedhaa? Qulqulluu jedha. Tole qulqulluu. Tole bishaan akkamiti? Bishaan qulqulluu miti? Bishaan qulqulluu. Tole gaafa walitti finne dubbisi maal ta'a? Bishaan qulqulluu. Tole qulqulluu kan homaa hin qabne kan xuree hin qabne jechuudha miti? Qulqulluu jechuun qulqulluu jechuun akkas miti? Kan maal jenna? Bishaan qulqulluu. Tole bishaan qulqulluu. Tole mana irratti fincaan gaafa irratti ida'an maal ta'a? Mana fincaanii. Tole mana fincaanii. Mana irratti kiraa gaafa ida'an maal ta'a? Mana kiraa. Tole mana kiraa. Qooxii irratti mana gaafa ida'an maal ta'a? Qooxii manaa. Tole mooraa irratti immoo duuba gaafa ida'an maal ta'a? Mooraa duuba. Tole gabatee irratti maal ida'ana? Gurraacha. Maal ta'a? Gabatee gurraacha. Karoora irratti maal ida'ana? Maatii ida'ana. Tole karoora maatii. Kuusaa irratti maal ida'ana? Meeshaa. Maal jenna? Kuusaa meeshaa. Tole bishaan irratti maal ida'ana? Qulqulluu. Maal ta'a? Bishaan qulqulluu. Bishaan qulqulluu. Asirratti mana fincaanii, mana kiraa, qooxii manaa, mooraa duuba, gabatee gurraacha, karoora maatii, kuusaa meeshaa, bishaan qulqulluu jechuu ni dandeenya. Tole hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa sadaffaati kan ilaalaa jirru. Itti fufnaa nu dhaggeeffadhaa, nu waliin turaa, hordofaa, sabskiraayib, sheer laayik gochuu hin dagatiina. Tole itti fufnee jirraa. Hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa sadaffaa. Tole itti fufnee jirraa. Hima ijaaruu afaan Oromoo kutaa sadaffaati. Tole eegumsa jedhamti. Eegumsa. Eegumsa irratti maal ida'ana? Naannoo. Tole maal jennaa? Eegumsa naannoo. Tole gaafa walitti fidnu maal ta'a? Eegumsa irratti immoo naannoo walitti ida'ana. Eegumsa naannoo. Tole eegumsa naannoo. Tole maal jennaa? Eegumsa naannoo. Tole buna irratti maal ta'a? Danfisuu. Buna danfisuu. Tole buna danfisuu. Tole buna danfisuu yoo jenne maal ta'a? Hima ijaarree jira. Bunaa fi danfisuu walitti gaafa fidnu buna danfisuu. Tole buna danfisuu. Buna danfisuu. Xalayaa irratti barreessuu. Tole maal jennaa? Xalayaa barreessuu. Tole xalayaa barreessuu gaafa fidnu maal ta'a? Xalayaa irratti barreessuu. Gaafa walitti fidnu maal ta'a? Xalayaa barreessuu. Tole xalayaa barreessuu. Kubbaa irratti maal ta'a? Taphachuu. Tole kubbaa taphachuu. Tole kubbaan of danda'aadha. Taphachuu kan jedhus maal ta'a? Of danda'aadha. Tole maal ta'a? Kubbaa irratti taphachuu jedhana. Tole maal ta'a? Kubbaa taphachuu. Tole kubbaa taphachuu. Misooma irratti bishaanii. Tole bishaanii gaafa walitti fidnu maal ta'a? Misoomni of danda'aadha. Bishaan kan jedhamu bishaan. Tole bishaan jedhama miti? Bishaanii. Tole asirratti fakkeenyaaf misooma bishaanii jedhama miti? Asirratti bishaan osoo jennee misooma bishaanii jedhama miti? Misooma bishaanii. Tole misooma bishaanii jenna. Tole misooma bishaanii jenna waan ta'eef misooma bishaanii. Tole mana irratti maal ida'ana? Barumsa miti? Mana irratti barumsa. Gaafa walitti fidnu maal ta'a? Mana barumsaa. Tole mana barumsaa jenna miti? Walitti gaafa fidnu mana irratti barumsa jedhane mana barumsaa. Tole bokkaan kan jedhu maal ta'a? Of danda'aadha. Tole roobee kan jedhu maal ta'a? Of danda'aadha. Maaltu roobe? Bokkaan roobe. Tole bokkaan roobe. Tole bokkaan maal ta'e? Roobe. Tole muka irratti maal ta'a? Gabaabaa. Tole maal ta'a? Muka kamiiti? Muka gabaabaa. Tole muka gabaabaa jenna. Tole muka kamiiti? Gabaabaadha miti? Muka gabaabaa jenna. Tole
eegumsa of danda'aadha miti naannoo kan jedhu maal ta'a of danda'aadha. Walitti gaafinnu maal jechuudha eegumsa naannoo tole buna irratti immoo danfisuu gaafa walitti finnu maal ta'a buna danfisuu tole buna danfisuu xalayaa jenne miti xalayaa irratti maal goona barreessuu dha wanti maalna xalayaa barreessuu tole xalayaa barreessuu asirratti amma dhuma irratti kan laallu maanni gaafa fakkeenyaaf isaan kana irratti xalayaan jira irratti immoo barreessuu gaafa daballu maal ta'a walitti gaafinnu maal ta'a xalayaa barreessuu tole kubbaa jenne miti kubbaanis of danda'aadha taphachuu jenne miti taphachuu tole kubbaa taphachuu tole misooma jenne miti misooma irratti maadaane bishaaniti tole misoomni maal jechuudha asirratti of danda'ee dhaabbatee jira bishaanis kan jedhu maal ta'a of danda'ee dhaabbatee jira. Gama lachuu gaafa ilaallu misooma irratti bishaanidha tole gama walitti finnu maal jechuudha misooma bishaanii jechuudha tole misooma bishaanii tole misooma bishaanii jenna tole mana tole mana irratti barumsa jedhama tole mana barumsaa tole mana irratti maal daane barumsa miti mana barumsaa tole mana barumsaa jenna tole bokkaan tole bokkaan maal ta'e roobe caame roobe yoo jenne maal ta'a bokkaan roobe tole bokkaan roobe tole maal wajjin deema roobe wajjin deema miti bokkaan maal ta'e roobe tole muka jira gabaabaa walitti daballa tole walitti gaafinnu maal ta'a muka gabaabaa itoo immoo dheeraa ta'e gidduu kana maal ta'a gabaabaa kana keessaa balleessine itoo dheeraa funnee muka kam ta'a muka dheeraa tole asirratti maal jennaani muka gabaabaa tole eegumsa naannoo buna danfisuu xalayaa barreessuu kubbaa taphachuu misooma bishaanii mana barumsaa bokkaan roobe muka gabaabaa tole waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa hima jaaruu afaan oromoo kutaa 3ffaadha kan laalaa turre ayyee waan dhaggeeffataniif irra deebiidhaan hedduu galatoomaa.